Hemmaa! Oo! Maal taatanii atiif abbaan walitti dudubbachaa jirtu maaltu ta'e? Abbaan kee wannan qabu siifan gurgura jedhe yaa intala tooy qaxxuma jedhiiti akkuma obboleettiin kee hojjettee jijjiirramte sanitti hojjedhuu jijjiirrami. Kanaa lalattani dubbii takkittii isinirraa hin barbaadu. Yaada jiru abbaa kee wajjin haasa'i. Bakka maarree shakkaadha amma maal ol ta'a? Bakka xumurree jirra. Kanumaan booda tiqtiqina irraa hin barbaadin. Tole? Tole immaa bakka ashimee xiqqoo rafeetan ka'a. Rafee siisitti tolee rafi maal taateeti? Ani amma abdiidhaa bilbileetifan tooftan dura malee kana abdiitti madhaan. Abdiittan himadhaan amma tooftan dura malee kana utuu abbaan nan dhageen, utuu ilmaan nan dhageen, utuu obboleessi koo nan dhageen abdiittan. Heeloo Abdii, akkam jirtaa? Wayinee jira qalii koo nagaa keetiiti. Maaloo Abdii amma laal muddamaa fassii bilbili dhoksaadhaan immaan utuu nan argin. Wanti ta'e sitti himuu ishiin abbaatti himte jechuudha. Abbaan waan jiru gurguree tan erga rakkoon qabu jedheen. Amma dallaalaa sanii walii galiitii birrii 5000s ta'u 10s ta'u innaa nyaatu abbaan birrii isatti haa kennu inni immoo birrii 50,000 si haa deebisu ani giddiin qabatiin yoo biyya alaa san deeme suma wajjin hin hojjedhee jijjiirama. Nas hin shakkin. Dhuguma abdiin aduu dhugumaanis waan si jaaladhuuf wanna siin taane takkittiin hin jiru sin jedhe wanna barbaadde siifan ta'a abdii koo. Eeyyeen lubbuu sin jaaladha. Eeyyeen ati ishii kana bichaa akka warri kiyya natti hin muufanne akkana anaa abaaranii biyyaan baane abaarreedhaan biyyaa ba'uun nawriidha na eebbisaniituma naa gaggeessani. Tole abdiyyee tole baqa. Tole bilbiliif ishii. Abdiin harka akkas naan godhee wayyo wayyo abbaan kiyyas na eebbise baga na dhiise. Dastaan kiyya har'aa dastaa miti. Keessumaa dastaan kiyya har'aa. Intala Asteer. Abeet abbaa. Kottu mee sin barbaada. Abeet abbaa akkam jirtu? Anan jedhu naguma. Naguma galata rabbii. Anan jedhu Asteer. Haatee maal naan jetti nan deema jettetti dhuguma deemuudhaaf qaadanyaa taateeti. Abba argadheeni argadheeni akkuma obboleettii kiyya tsadee san xiyyaaruma sanirra ol bahe abba odoon deemee taakkalee abba laal achi geessin jijjiiraa wanni takka akkuma tsadee si taate si ta'a. Inni rakkoon qabu wayoomittuu jecha dhaxxaa miti anan jedhu qotiyoo boru gabaan baasee gurguraa. Namichi dallaalan tokkos dallaala jedhe naa bilbilee ture birri 60,000 naan jedhe. Eeyyeen abbaa naanis akkasuma naan jedhe wayinee dhugaa abbaa. Ani baay'ee sirriitti gammade yoo qotiyoo gurguruu baattanii atsadeen hoo qabaatte ishii naa kaffalchiistanii ani ishiidhaa booda kaffalee wayyu. Oo kunis tooftaa gaariidha. Kunis tooftaa gaariidha. Qoy ani galgala atsadeedhaan nan bilbilaa yoo ishiin qabaatte qabaatte yoo ishiin qabaachuu baatte ani micootoon cannaqu baay'ee naa cannaqamte baay'ee naa dhiphatte baay'ee naa gootee jirti. Oolmaa ishii sin dagadhu. Garuu adaraa ati siraatumaan akka ishii sanitti hojjedhu siin jedha. Tole abbaa rakkoon qabu isumaaf hin yaadina abbaa. Isaaf yaaddu ani ishii caalas ni ta'a nammoo nama itti miti abbaa. Tole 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 bakka abbaa. Yee haadha Atsadee. Oo waan tokko yaadni naa dhufe. Eshi maaltu sinii dhufe? Yaadni naa dhufe qotiyoo kana samman of harkaa baasuu. Mee silaa bicoo sun takka nu faana xaarte takka nu faana dadhabde mee atsaduma sanii yoon bilbilee. Maal jettanii bilbiltuuf kaa? Birrii micoo kana kaffalii yoo ishiin deemte siin kennaa yoo ishiin si kennuu baatte waan qabu gurguree sii kennan jedhaan. Abeet yaa abbaa sadii ani waanuma isiniin jedhu beeku. Micoon tun dhuguma nu faana laffaa ta'e jireenya ishee haa jiraattu, haa guduunfattu, waa bitaa fiti, mana wayiirree ijaara fi yoo dhufte jireenya ishee akka namni bara kana argitanii waan tokko qabaatan malee nama hin jaalatani. Micoo tana yaa abbaa sadeen deeggarsina. Ani micoo tanaa dheetan garaan kiyya halkanii guyyaa boqonnaa dhabee na gubata. Lakki haadha Atsadeetoo, dhugaa nan godhaaf. Ishiin tun dhaqxee hojjette, birrii ergite, lafas nan bitaaf, manni sunis ni ijaaramaaf, Waaqayyo immoo hin guutaaf. Kanaaf bilbileen hin mari'adha. Ani garuu keessa nan galchine. Ani akka kiyyatti ishii Asteer ergachuu yoo barbaade waan qabdu gurguri ergadhu. Micoo sanii nan mararin, gola ormaatti mimmaashiitu nu gaafata. Cubbuun mimmaashii nu gaafata siin jedhe abbaa Tsadee. Lakki haadha Atsadeetoo, hin boochisus, tasgabbaa'eetuma itti dubbadha. Akka feete kaani waanuma feete godhadhu, ani hin beeku, ani garuu nan galchuu, akkuma feete godhadhu. Tole, mee qoyittan bilbila, mee atis irra hin jedhin, qabbana buusatis mana. Himoon kun hin hojjetu. Innis akkuma nama bara kanaan nama qaba. Hello, intala tawaasuu akkam? Naguma keetii jirtaayi? Mee akkamii, hojiin maal sitti ta'e? Eeyyaan, nuti nagaa guutuu qabnaa, sadee koo, naguma. Ee, nama immoo beessi barbaadeetuma si dawalee, asuu koo. Anan jedhu, intala too. Silaa waan hunduma lifaatiin keen oollee natti dadhabdee, natti laffaatee, humna kee natti dhabdee, malkii kee natti dhabdee, nan beeka, anis haati teetis misgaanaa kee yoomillee hin galu. Amma maaltu ta'e seete? Qotiyoo akkuma beektu qotiyoo xindii qaba. Intalli obboleettiin teesstuu sun deemu malee jette. Amma qotiyoo san gurguree seerga ishiin jedheen. Amma qotiyoo san gurguruu ishee akkuma taate taatee naa ergitee, ani immoo si kaffala, yoo ishiin deemtee hojjette natti ergite siifan birrii kee deebisaa sin jedha, maal jettame? Eeyyen, intala tooyyen. Esse esse, waaqumti beddeen kee haa tolchu. Jireenyi kee haa tolu. Akka ati tolee naan jette si haa tolu waan. Eeyyen, tole, intala too, waaqni si faana haa ta'u. Jabaadhu, siifan bilbila. Tole. Kunoo kalaalaadha, tsadee koo. Micoontu harka kishiis nan dabarre, harka kiyyas hin dabarre, waan ishiidhaa tole toletti. Eeyyen, isheen silaa makaraa nama hundaa baachuudhaa mittu lakkeetti miskiinii. Waanuma hunda tole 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 jetti. Sin garuu kana beektanii waanuma tokko guduunfaa ishiidhaa godhuu dadhabdan. Ammi cootii yaatu dhuguma isiniin jedha. Jiraadhee dhiisatii du'ee dirree garaa koo keessa nan bula. Eeyyee. Abba, bararaan koo ga'ee natti bilbila dallaalanii. Ee, narra galgala deemtaa jedheen, deemtaa ree? Hin deemta jedhee, qophooftee ree? Eeyyee, qophaa'ee, har'a xiyyaara irra kaabba, xiyyaarri masamu. Wayyoo wayyoo wayyoo. Aloopilaanii jedha san ilma yaabbadhaa. Bakka ammaa miti, ilman deema, ilman sinii dabarsa bakka. Ee, bakka dhiqadhu, uffadhu kaati, sa'aatiinis deemaa jira. Achi boolee si geechinee, nus gaggeechineetuma kaasii eebbisnee deebinan talatu. Tole, abbaa. Abbaan dhiqadhu naan jedha, ani yeroo abdiitti bilbileeta wajjin haasaa xiqqoo ishee. Abdii koo, akka har'a deemicha kiyyaa, har'a gargar sirraa bahee, guyyaan gargar sirraa bahee kan hin dagatinii yaadadhu, hanillee bakka ilma yaadadha. Achis deemanii warruma koon akkanatti laffaan, kanaafuu waaqatu beekaa kan deebisu, garuu adaraan asiin jedhu, mana nu ijaari, jireenya keenya guddisi, jijjiirii, bakka guddaan nu ga'e adaraa. Eeyyen, tole, bakka amma dhidhiqadheen deema. Tole, bakka ishi. Micoontos deemtee dubaras fixe, ani gagaggeechee biyya mormaa kanatti maaluman godha? Ayii, Waaqayyo dhumti ishee wajjin haa ta'u. Amma ani akka mucaa haftaamuu kanaa quufan irratti qabe. Amma oo, astuun deemte mitiire? Astuun deemte jedhi, amma odoo birrii ta'e qaata uwwatta gaggeechaa ishirraa naftar. Maaloo beeyma, busy ta'een, jaalallee tiyya sunis biyya alaa yaalaa artii ishii dhuunfaan busy busy jedheetu mana fe'e. Peace peace jettee taftee miti rakkoon qabu ee deemte nagumaan deemte nagumaan ishee achaa ga'u achaa geechu naguma ishiitiin jedhi waaqa kadhuuf. Eeyyan immoo kun kadhadhaaf maaliif ani kadhannee duratti naa bilbiltee turte. Intinaan naa bilbiltee turte atsadeenii geechumoo akkam naan jettee bilbila ishiittis kaawoo ishiin achi geechinuu bilbiluu waan hin oolle. Tole isin yoon bilbil yoo nu bilbilteetti himne ishiinis akkas nuun jette nuunis bilbiltee hundaafuu ati jabaadhu mee ilma koo hojjetadhu mee hojjetadhu lakkii hojjetadhu. Ammaa bee sargii kiyya atsadeenis amma qoyastuun xiqqoo yoo hojjette sii daggasna jettee sargii kiyya sanis nan daggafadha. Fataan jedhe ammaa obboleewwan koo bakka na gammachiisanis hin jedhe. Eeyyeen obboleewwan koo na gammachiisan jedhe ati ol deebii algaa irra rafii achi yoo gabbaate shamarran namaa bira oolii achi ol deebitee himaa himaa jedhe akka dubaraa. Kana bichaa sitti ibsasi jireenyi kee kanuma bichaa sitti ibsa. Ani maal akkas si godhu hin beeku maaluma akkas si godhu hin beeku siin jedhe maal akkas si godhu hin beeku. Tole garuu tokkorraa tokko anas siin jedhu waan bira siin jedhu tokkorraa tokko anas siin jedhu jabaadhu hojjetadhu ijoollees harkan eegi sigaa kanaan booda. Kanan macarrashaa sidha. Immaa ati immaa anumatti loltaa anumatti loltaa garuu ati anuma immaa loltaa natti hin gammaddu. Yaa ilma koo maal hojii gaarii hojjettee tasitti gammadan. Kanaafuu mee amma waliin hin caqacannu waliin lollu. Obboleettii teetis nagaan achii naa geenuu bilbiltu mee amma narraa deema diraa kee narruma gabbayi. Tole immoo rakkoo hin qabu tole. Tole Atsadee yaa Atsadee oo astuu naa bilbilte nagumaanan gahetti lakkii mana gaariin argadhe sette. Isse isse lalalalalalal sii bilbilee bilbiltee ee naa bilbiltee jirti nagumaanan gahe mana gaariin argadhe yaaddee naa jette. Esse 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 baga waaqayyo ishii gargaare. Baguma waaqayyo ishii gargaare. Ammarree itti haa tolu. Ammarree tsolotiin koo ishumatti haa toluun jedha. Waan biraa tsolotiin koo ishumatti haa tolu. Ijoollee dhuma to'amtuun hin argin.